VOA afaan oromoo caqasuu jirtan. VOA afaan oromoo wixataa gijimaataa galgala sa'aatii 2:00 hanga sa'aatii 3:00 meetirabaandii 22,25,31 fi VOA 24 naayil sa'aatirra caqasuu jirtan laayyuu jalqabne sora lafeeti. Arguyyaa roobii muddeen 9 bara 2020 keessa jirra. Waan arsanii qopheessin oduun jalqabne. Jaalanni nutti hima achi waan afeddachaan. Attam oltan kabajamtoota dhaggeeffatoota keenyaa oduun har'aaf qabnu kunoo. Muummichi ministeera Itiyoophiyaa Abiyyi Ahmed daawwannaa sirnawaa fi Keeniyaatti imalanii jiru. Pireezidaantiin Keeniyaa Uhuruu Keenyaataaf muummichi ministeera Abiyyi piroojeektii daandii Itiyoophiyaa Keeniyaa wajjin wal argisiisu keessaa seensa daangaa kan magaalaa Moyyaalee eebbisanii jiru. Piroojeektiin kun daldalaa fi investimentii jajjabeessuuf akka gargaaru hoogganoonni lameen ibsanii jiran. Dr. Abiyyi bulchiinsi isaanii fedhii hawaasa naannoo guutuuf kan hojjetu ta'uu ibsanii hawaasni naannoo daangaa waliin jiraatan walta'iinsa hawaasaa siyaasaa qabaachuudhaan misooma biyyootii lameeniif akka gumaachan gaafatan. Uummanni biyyootii lameenii kan naannoo daangaa jiraatu piroojeektii kanarraa bu'aa argamuun akka gargaaramaniif kan hubachiisan immoo pireezidaantii Keeniyaa Uhuruu Keenyaataa turan oduu booda gabaasa qabna. Mootummaan Itiyoophiyaa hoogganotaa fi miseensota isaa hidhaa keessaa akka baasuuf koongiresiin federaala Oromoo gaafatee jira. Isaan kun hidhaa hin ba'an taanaan filannoo dhufutti hirmaachuuf karakkatu ta'uu beekseera oduu booda gabaasa qabna. Duula seera eegsisuu ka bulchiisa naannoo Tigraay keessatti gaggeeffame warra badii hojjetan seera duratti dhiyeessuuf malee kan uummata Tigraay irratti fuulleeffate miti jechuudhaan bulchiisi magaalaa Adaamaa ibsee jira. Haala yeroo kan ilaaleen bulchiisi magaalaa Adaamaa har'a dhalattoota Tigraay waliin marii gaggeesseera. Muktaar Jamaal Adaamaarraa gabaasa nu erge qaba. Mariin har'a Adaamaatti dhalattoota saba Tigraay fi bulchiinsa magaalaa Adaamaa gidduutti taasifame dhimma waqtaawaa waraana naannoo Tigraayitti taasifamaatiin jiru irratti xiyyeeffateetiin jira. Hirmaattonni waltajjichaallee yaada kaasaniin akkaataan duulli kun itti taasifame keessaafuu tamsaasni gama miidiyaatiin darbaatiin turee fi namoota afaan Tigree haasa'an jedhamu sirrii kan hin taanee fi baay'ee nu mufachiisee jira hamilees nu cabse jedhan. Adeemsa kana keessatti sirnaa fi saba adda baasaniitiin ilaaluun barbaachisaadha kan jedhan hirmaattonni waltajjichaa tarkaanfiin addi bilisa baasaa uummata Tigraay raayyaa ittisa biyyaa irratti fudhate kan nu gaddisiiseedhas jedhan. Raayyaan ittisaa diina harkatti osoo du'e ta'ee hin gaabbinuu ture. Aantee isaatiin haleelamuun nu gaddisiisee jira. Ajjechaa raayyaa ittisaa irratti taasifame Waaqayyo sababa godhee rakkoo uummata Tigraay dhaqqabee boohichaa fi rakkoon akka raawwatuuf ta'ee jira jedhan. Hirmaataan gama biraa ammoo lolli kun lola obbolaa lamaan gidduutti taasifame jechuudhaan ibsaniitiin hin jiru. Tigraayም የልጆች አባት ነኝ 3 ልጆች አሉ. እኔ በዚህ ሰዓት ላይ በሚካሄደው ውጊያ ደስተኛ አይደለሁም. Ani Tigreedha. Ilmaan 3 qaba. Lola amma taasifamaatiin jirutti gammachuu hin qabu. Eenyumallee deeggaruus hin dandeenye. Sababni isaas ilmi kiyya tokko humna addaa Tigraay keessa jira. Inni tokko ammoo abini. Ilmaan kiyya lamaantuu wal waraanaatiin jira jechuudha. Kuni maal jechuudha? Kanaafuu akkanaaf galutti tokkoon kennayyuu mo'ataa miti. Kan hinjifannoo argataatiin jiru Isaayyaas Afeworqiitii fi Gibsi. Nuti wal nyaataa jirra. Raayyaan ittisaa yoo du'es Itoophiyaatu du'e. Dargaggeessi Tigraay tokko yoo du'es Itoophiyaatu du'e. Nuti ofumaa wal nyaannee boriif humna keenya wal dadhabsiisaatiin jirra jedhan. Akkaataan ibsa walumaa galatti dimshaashaan ibsamaatiin turee fi kanneen biroo sirrii hin taane ta'uu waltajjicharraa kan himame yoo ta'u lolli kunis kan taasifamaatiin jiru uummata irratti osoo hin ta'in humna badii qofa irratti jedhu. Waajjira badhaadhinaa bulchiinsa magaalaa Adaamaatti itti gaafatamaan dhimma siyaasaa obbo Abdul Jaliil Abdurroo. የኢትዮጵያ ሕዝብ የታገለው ከትግራይ ሕዝብ ጋር አይደለም ከአጥፊዎች ጋር ነው. Uummanni Itoophiyaa kan qabsaa'e saba Tigraay waliin miti yakkamtoota waliin malee hanga ammaa eenyutuu nu keessaa buqqa'e eenyutuu nu keessaa miidhame tokkos taanaaniin ollaa isaatitti namni saba Tigraay miidhe hin jiru jedhan. Itti gaafatamaan waajjira badhaadhinaa bulchiinsa magaalaa Adaamaa obbo Alamaayyoo Tulluu gama isaaniitiin lola kanarratti kan hinjifate
uummata Itoophiyaatii fi raayyaa ittisa biyyaati jedhanii jiru. Gabaasa sagalee Ameerikaatiif Muktaar Jamaal Adaamaarraa. Godina Harargee Bahaa keessatti saganta'iinsa gaggeeffameen meeshaalee waraanaa adda addaa argamu waajjirri poolisii godina sanaaf itti gaafatamaa hariiroo uummataa akka ta'an Inspektar Tolosaa Gooshuu VOA'f ibsaniiru. Bulchiisa naannoo Tigraay irratti tarkaanfiin waraanaa fudhatamuu ega jalqabe onkololeessa 23 bara 2013 jalqabee baatii tokko yeroo ta'uuf sakatta'aa ta'een meeshaalee waraanaan alattis waan adda addaa argamuu ibsaniiru. Namoota 473 meeshaalee kana waliin hidhata qabu jedhamuun to'annaa jala ooluu fi 375 immoo mana murtiitti dhiyaachuuf ragaan irratti qulqullaa'aa akka jiru ta'uu Inspektar Tolosaan ibsaniiru. Kanneen keessaa miseensonni Onek Shanee jiraachuu isaanii ibsameera jechuudhaan Addis Chakkol gabaaseera. Boordiin guutuu biyyaa kan Itoophiyaaf kanneen dhimmi filannoo isaan ilaallatu hundumtuu filannoo waliigalaa walakkeessaa bara 2020. Kun raadiyoo sagalee Ameerikaati. Raadiyoon sagalee Ameerikaa wixataa qabee hanga jimaataatti galgala keessaa sa'a 2:00 jalqabee hanga sa'a 3:00 meetir baandii 22-25-31 irratti Waashingtan DC irraa kan dabarsu sagantaa afaan Oromoo amma jalqaba. Fagoof dhiyoo sagantaa keenya kanneen hordoftan dhaggeeffatoonni keenya tamooltan. Guyyaan har'aa muddee 16 bara 2020 keessummeessituun keessan har'aa Antuu Jibee Horaati. Wallagga dhiyaa keessatti namoonni gosa Amaaraarraa ta'an kan hanga'oonni hidhattoota ABO Shanee jedhaniin ajjeefaman jechuun gabaasamee jira. Naannoo Tigraay keessa dheessanii kanneen mooraa baqattoota naannoo daangaa Sudaan jiru keessa qubatan keessa haadholii garaadhaa qaban yookaan ulfaa akkasumas kanneen daa'imman reefuu dhalatan qabantu jiru. Dhaabbilee albuudaa 63 seeraan ala hojjetan jedherraa ayyama hojii mulquusaa ministeerri albuudaaf boba'aa beeksiseera. Keeniyaan sanbata darbe kan uummata shoonaa kan ganna hedduuf biyyattiitti godaanee jiraataa tureef waraqaa eeyyama jireenyaa kennitee jirti. Lamaanuu gara boodaa dhiyaata. Hanga xumura sagantaa keenyaatti akkan waliin turtan isin affeeraa. Piroodyusariin tamsaasaa har'aa Birhaan Haayiluu, tamsaasa intarneetiif miidiyaa hawaasummaa akka qindeessitu immoo Tigist Gammeetii. Oduu addunyaaf jaallanne. Attamooltan kabajamtoota dhaggeeffatoota keenyaa oduun har'aaf qabnu kunoo. Onek Shanee kan ittiin jedhan waraanni bilisummaa Oromoo godina Horroo Guduruu Wallaggaa Amuruu keessatti akkasumas godina Wallaggaa dhiyaa Najjoo keessatti namoota nagaa irratti haleellaa geessiseen 20 caalaa ajjeese jechuudhaan itti gaafatamaa waajjira koominikeeshinii kan bulchiisa naannoo Oromiyaa obbo Geetaachoo Baalchaa har'a oduu gabaastotaaf ibsanii jiru. Caasaan nageenyaa kan Oromiyaa dhiyeenya kan hidhattoota Onek Shanee 780 caalaa irratti tarkaanfii fudhachuusaas ibsaniiru. Oduu booda gabaasa qabna. Walwaraansa Itoophiyaa gama kaabaa keessatti gaggeeffameen loltoonni madaa'an hospitaala Yuunivarsiitii Gondar keessatti yaalamaa kan jiran ta'uu oduu gabaasaan raadiyoo sagalee Ameerikaa Yoonaataan Zabdiyoos gabaaseera. Achitti argamuun loltoota kana haasofsiisuun kan gabaase qabaa oduu boodatti deebina. Gargaarsi nyaataa kan hatattamaa uummata hanga tokko kanneen akkaan isaan barbaachiseef raabsamu bulchiisi aanaa Raayaa Lamaaxaa VOA'f ibsee jira. Akka bulchiinsi kun jedhutti uummata baadiyyaa keessa jiraatu 450,000 keessaa irra hedduun gargaarsa nyaataa kan hatattamaa eeggataa jiru. Sababiinsaas walwaraansa waraana Itoophiyaa fi humnooti TPLF gidduutti ta'een ta'uun ibsameera. Naannoo sanatti namni meeqa gargaarsa nyaataa kan hatattamaa akka isaan barbaachisu adda baafachuu hin dandeenye jechuudhaan oduu gabaasaan VOA Masfin Arraagee gabaaseera. Bulchiinsi yeroo ce'umsaa kan naannoo Tigraay dhalattoota Tigraay kanneen magaalaa Direedawaa keessa jiran waliin marii gaggeessee jira. Walga'ii kana kan dura teessummaan gaggeessan bulchiinsa ce'umsaa Tigraayiif koree dhaabbateef miseensa koree hojii raawwachiistuu kan ta'an Hurriyaa Alii turan. Itti aantuu ministeera barnootaa ta'uun isaanis ni yaadatama.
marii kanarratti Tigraayin deebisanii dhaabuuf qophii mootummaan qabu irratti ibsa kennuu isaanii Addis Shakkol gabaaseera. Pireezidaantiin Eertiraa Isaayyaas Afwerqii wiixata kaleessaa galgala mootii Saawud Arabiyaa Salmaan bin Abdul Aziizii fi dhaaltuu mootii kan ta'an Mohammed bin Salmaan biraa dhaamsa ergame fudhachuu isaanii tajaajilli oduu Eertiraa ibsee jira. Pireezidaantii Isaayyaasiif dhaamsa kana fidanii Asmaraa ka seenan ministeera haajaa alaa Saawudii yoo ta'an masaraa mootummaa isaaniitti simachuudhaan hariiroo biyyootii lameenii fi kan kutaa irratti dubbataniiru. Dhimmootii irratti dudubbatan irratti ilaalcha wal fakkaataa akka qaban walta'iinsa kanas guddisuu fi waliigaluun isaanii ibsameera. Koreen kana gaggeessu dhaabbatee baatii amajjii hojii isaa akka eegalu waliigalaniiru. Ministiriin dantaa alaa Saawudii imaltuu isaanii kana xumuruudhaan kaleessuma galgala Saawudiitti deebi'uu isaanii Birhaana Barhee Asmaraarraa gabaaseera. Ka dhaggeeffataa jirtan raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Pireezidaantii Yuunaayitid Isteetsi ta'uun kan filataman Joo Baayiden kibxata kaleessaa hoogganaa Riippaabilikaanotaa ka sagalee yayyabaa Miich Maakoonaal bilbilaan arganii waan hedduu irratti waliigaluu baannus dhimmootii walii wajjin irratti hojjechuu dandeenyu qabnaattiin jedhan. Baayiden injifachuu isaanii labsuurraa kan of qusatan Maakoonaal kibxata kaleessaa seenata Ameerikaaf haasawaa dhageessaniin Baayiden sagalee bakka bu'oota paartilee 306 fi 232 ta'een Tiraampiin injifachuun waggootii dhufan 4 Waayit Haawus akka seenu taasisuun dhugaa jiruu jedhan. Biyyi keenya Ameerikaan kibxata kaleessaa ganamaa qabdee ifatti pireezidaantii fi ittaantuu pireezidaantii haaraa filatame qabdii jedhan Maakoonaal. Namoonni miliyoona hedduu taanu ba'iin filannoo baranaa kana ta'a jennee eegne garuu caasaan mootummaa keenya deemsa eenyu amajjii 20 kakatee aangoo akka qabatu murteesseeraa jedhaniiru. Kan pireezidaantii Yuunaayitid Isteetsi ta'uun haaraa filataman Joo Baayiden yeroo kaadhimamtoonni paartii deemokiraatotaa walii isaanii gidduutti falmii geessisaa turan sana mormituu isaanii ka turan Piit Buttigieg ministeera geejibaa gochuun har'a maqaa dha'uuf jiru. Kantiibaa ka ta'an Buttigieg goota akkasumas nama rakkoo furu nama akka biyyaatti eenyuun akka taane ibsuu danda'uu jedhan Baayiden. Kanaafin bakka aangoo rakkoo wal xaxaa jiruu fi gara fuulduraatti immoo carraa gaarii jirutti ramadee jechuudhaan ibsa kaleessa baasaniin Baayiden beeksisaniiru. Carraa hojii, ijaarsa caasaa, qabeenyaa fi haala qilleensaa walitti fiduun karoora hawwataa qabaataa turreef deebisnee caalaatti fooyyessinee ijaaruu qabna jedhan. Kantiibaa Piit Buttigieg hojii kanaaf hoogganaa ta'uu akka danda'u nan amanaa jedhaniiru. Hoogganoonni koongiresii kan paartii deemokiraatotaa fi riippaabilikaanotaa dhimmootii seera tumtoota Yuunaayitid Isteetsiin baatileef qabee kaa'e kan waa'ee gargaarsa dhukkuba koovid waliin wal qabatee marsaa haaraa irratti waliigalteerra ga'uuf itti dhiyaataa akka jiran ta'uu kibxata kaleessaa galgala ibsanii jiru. Kallattii sirrii ta'eerra kan jiru natti fakkaata akka jedhan hoogganaan kanneen sagalee xiqqaa qabanii Keevin Makaartii marii marsaa lamaan gaggeeffame booda dhimmicha xumuruu ka dandeenyu fakkaataa jedhaniiru. Marii gaggeeffame kanarratti afyaa'iin mana maree bakka bu'oota uummataa Naansi Peloosi seenata keessatti kanneen sagalee gadaanaa qabaniif hoogganaa ka ta'an Chaak Shumer akkasumas seenata keessatti sagalee yayyabaa kan qaban riippaabilikaanotaaf hoogganaa ka ta'an Miich Maakoonaal irratti argamuun isaanii ibsameera. Oduun keenya kanuma. Dhaggeeffataa jirtan as Waashingtan DC irraa kan darbu raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Godina Horroo Guduruu Wallaggaa aanaa Amuruuf godina Wallaggaa lixaa Najjootti gareen abaa'oo shanee namoota qulqulluu 20 ol ajjeesee jedha waajjirri koominikeeshinii naannoo Oromiyaa. Duula garee kana irratti geggeessamaa ture jedhameenis hidhattoota 780 ol ta'an irratti tarkaanfiin garaagaraa fudhatamuun himamee jira jedhame Muktaar Jamaaltu gabaase. Hoogganaan dhimmoota koominikeeshinii bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Geetaachoo Baalchaa ibsa haadha sabaa himaaliidhaaf kennaniin akka dubbatanitti tibba kana guyyaa dheengaddaatii fi kaleessatti barii humna abaa'oo shanee jedhanii waamaniin namoota irratti tarkaanfiin fudhatame yoo xiqqaate namoonni 20
godina Horro Guduruu Wallaggaa aanaa Amuruutii fi godina Wallagga Lixaa Najjootti ajjeefamuu isaanii dubbataniitiin jiru. Obbo Geetaachoon akka jedhanitti kan aanaa Amuruu namoota sabaan Amaara ta'an 10 irratti ajjeechaan kan raawwate yoo ta'u kan Wallagga Lixaa Najjoo ammoo namoota Oromoo ta'an 6tu ajjeefame jedhan. Qaamni kun ergama garee juuntaa jedhanii waamanirraa fudhateen Oromiyaa gooluu fi nagaa dhabsiisuudhaaf hojjetaatiin jira kan jedhan Obbo Geetaachoon waan achitti ta'ellee akkanatti ibsan. Godina Horroo Guduruu Wallaggaa keessatti sabaaf sablammoonni wal jaalalaan wal kabajaan walii wajjin jiraachaati kan isaan turanii. Horroo Guduruu Wallaggaa qofaas osoo hin taane Wallaggaa Lixaa keessattis aanaa muraasa keessatti kallattii garaagaraatiin saba Oromoo sutuu nafin humni kun karaa gara jabina qabuun ajjeechaa suukkanneessaa kan raawwataa jiru. Ajjeechaa suukkanneessaa kan raawwataa jiru akka inni ta'ee miidiyaa garaagaraa irrattis argachuun keessaniin oolu ifattis mootummaan naannoo Oromiyaa miidhaa lammii keenya nagaa irratti ga'eef gadda isaa ibsaa. Achuma bakka rakkoon kun itti uumametti tarkaanfiin olaantummaa seeraa mirkaneessuus kan fudhatame ta'uusaa asumaan kaasuu barbaanna. Gochaaleen akka kanaa saboota sablammootaa fi uummattoonni biyya keenyaa wal danda'anii akka waliin hin jiraanne walitti duulchisuudhaa fi bakka tokko gaafa taateen tokko uumame kan biraa bakka biraatitti akka biyya jeequuf kakaasuudhaaf hojjetama kan jedhan Obbo Geetaachoon bulchiinsi mootummaa naannoo Oromiyaa hojiilee akka kanaa duuka bu'eetiniin tarkaanfii fudhataatiniin jiraachuu hubachiisanii jiru. Haaluma kanaan keessaayyuu erga gullisooti tarkaanfiin ajjeechaa namoota irratti garee ABO shanee jedhaniitiin waamaniin fudhatameen booda namoota adda addaa irratti fudhatamuullee dubbataniitiin jiru. Tarkaanfii fudhatameen humni diinaa naannoo kana keessa bifa adda addaatiin socho'u 782 ta'uu haalli inni ittiin tarkaanfiin irratti fudhatame jira. Gosa tarkaanfiitiin yeroo ibsamu tarkaanfiin fudhatame namni humna diinaa 385 ta'an haalli ittiin akka barbadaa'an godhametu jira. 227 adeemsa waraanaa sana keessatti kan booji'aman 170 immoo hirmaannaa uummataatiin uummata keessatti socho'anii uummanni saaxilee haalli inni ittiin dabarsee kennetu jira jechuudha. Adeemsa kana keessatti namni 782 humna badii kana meeshaa badii ta'anii hojii baandummaa uummata Oromoof naannoo Oromiyaa irratti raawwachaa turan irratti tarkaanfiin fudhatameera jira jechuudha. Kana qofaas utuu hin taane humnoonni kun callisanii miti kan socho'anii humna kanaaf loojistikii ta'anii kan tajaajilan, kan karaa agarsiisan, kan qindeessan, haala kan mijeessan humnoonni adda ba'an gara 2,900 ta'an to'annaa seeraa jala oolaniiru jechuudha. Opereeshiniidhaan taasifamaatiin tureen meeshaalee waraanaa garaagaraallee to'annaa jala oolaniitiin jiru jedhan. Qaamolee badii jedhaniitiin Obbo Geetaachoon waamaniin dabalatatti namoota caasaa nageenyaatii fi akkasumatti ammoo mootummaa keessa jiran 800 ol ta'an itti gaafatamummaa isaanii qixaan hin baane jedhamaniitiin gamaagamaman irrattillee tarkaanfiin fudhatamuu dubbataniitiin jiru. Mootummaan naannoo Oromiyaa lammiilee naannoo isaa keessa jiraatan sabaan osoo adda hin baasin nageenya isaanii kabachisiisuudhaaf yoomiyyuu caalaa hojjetaatiin jira kan jedhan Obbo Geetaachoon garuu kanneen dhimma kanaan siyaasa daldalaniitiin mootummaan naannoo Oromiyaa akka naannoo isaa bulchuu hin dandeenye fi dadhabaatitti agarsiisuudhaaf barbaadan gochaan kuni kan hin fakkaanne waan ta'eef akka irraa of qusatan jechuudhaan akeekkachiisan. Uummanni Oromoo sabaaf sablammoota waliin jiraachuun isaaf aadaadha, haaraa miti. Eenyuyyuu san barsiisu. Waan isaaf aadaa ta'e kana akka waan barsiisaniitti, akka waan uummata naannoo keenya keessa jiraniifis oo'anitti fakkeessuudhaan hololli geggeeffamu holola boo'icha haadha ormaati. Ergaa jedhu dabarsuu barbaanna. Haati ormaa ija guutuu boo'uu hin dandeessu. Keessaa waan itti dhaga'amu waan hin jirreef jechuudha. Nageenya Oromiyaatiif mootummaan naannoo Oromiyaa gahaadha. Nageenya Oromiyaatiif uummanni naannoo Oromiyaa gahaadha. Uummata naannoo Oromiyaa yeroo jennu sabootaaf sablammoota naannoo keenya keessa jiraatan hunda hammata. Kanaaf naannoo keenya keessatti uummata keenya irratti lammii keenya irratti miidhaa ga'eef mootummichi naannoo Oromiyaa gadda qabu ibsuu duwwaatu hin taane gadda sana karaa hundee qabuun jijjiiruudhaaf tarkaanfii olaantummaa seeraa mirkaneessuu fudhachaa kan jiru ta'uusaa asumaan kaasuu barbaanna. Namoota Amuruu fi Najjoottis tarkaanfii kanaan lubbuun isaanii darbeetiniin jira jedhameen walqabateetiniin garasii maatii miidhamtootaa yookaan namoota kana beekan dubbisuudhaaf yaaliin taasifnee nuuf hin milkooyne kan tarkaanfii kana fudhateetiniin jira jedhameetiniin mootummaan ABO shanee jedheetiniin waameen walqabatee caasaa garee kanaa isaan waraana adda bilisummaa Oromoo jedhaniitiniin of waaman qunnamuudhaaf itti hin milkoofne argannaaniin hundaayyuu qabannee dhiyaanna. Gabaasa Sagalee Ameerikaatiif Muktaar Jamaal Finfinneerraa. Kan dhaggeeffataa jirtan raadiyoo Sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Wal waraansa naannoo Tigraay keessaa dheessanii kanneen mooraa baqattoota naannoo daangaa Sudaan jiru keessa qubatan keessa haadholii garaadhaa qaban yookaan ulfaa akkasumas kanneen daa'imman reefuu dhalatan qabantu jiru. Hoogganoonni mooraa baqattootaa
jara kana garee mooraalee dhaabbataatti dabarsuuf fedhii qabaatanis haadholiin kun garuu ammatti daa'imman kun karaa biraa deemuurraa hin hafan yaaddoo jedhurraa asuma bakkuma amma jiran turuu barbaadan. Gabaasaa Heedar Mardook mooraa baqattootaa Hamdeetirraa ergite Tigist Gammee dhiyeessa. Ji'oota darban kana namoonni waraana naannoo Tigraay keessaa dheeffan kumaan lakkaawwaman mooraa baqattootaa Hamdayaat Sudaan keessa jiru yeroodhaaf dahoo godhatanii keessa darbaniiru. Baay'een isaanii wayaa uffatanii jiran qofaan harka duwwaa bahuu isaanii dubbatanis warri ba'aa biraa qabanis jiru. Maa'abal Fatawii isaan keessa'e. Ulfa guutuu baadhetan dhukaasaa fi dhoohinsa ture jalaa miliqe. Karaan irra dhufne bobbaa fi fincaan namaatiin babbadaa ture. Guyyaa 3 gammoojjii bofni keessa guute keessa deemnaan jettu Maa'abal intala tsiyoon jettee maqaa baasteef mooraa Hamdayaat keessatti erga hiikamtee guyyaa 25 ta'eera. Daa'imittiin dhukkubsachaa jiraattus garummoo maal akka taate beekuudhaaf rakkachuu ishii dubbatti. Maatiin ijoollee xixinnoo wajjin mooraa san keessa jiran baay'een ijoolleen isaanii rifaatuu keessa darbaniin hubamuu isaanii dubbatan. Gannat Woldamaariyaam daa'ima ji'a 4 qabatteet ji'a 1 dura gara Suudaan baqatte. Intalli tiyya hin weerarti. Yeruma hunda ol ishii deebisaa nyaata gaariis argachuuf hin dandeenye jechuudhaan haala daa'imni ishii keessa jiru ibsite. Karaa biraatiin hooggantoonni mooraa baqattootaa Hamdayaat maatiiwwan kun mooraalee kaan daangarraa fagoo jiranitti akka geeffaman isaan amansiisuudhaaf yaalatii jiraatanis baqattoonni baay'een garuu san hin barbaadan. Kaan firoottan isaanii amma ammaatti bakka jiran hin beekne dhufinnuu laataa jechuudhaan achuma toora daangaa turanii eeguu barbaadan. Kaan immoo keessumattuu warri daa'ima reefu dhalatan qaban mooraa baqattootaa biraa atoobisiidhaan tilmaaman gara sa'aatii 10 deemsisu deemuun daa'ima kana balaadhaaf saaxiluu ta'aa jedhanii sodaa qabaachuu isaanii himatan. Baqattoonni deemuun wayyaa laataa jedhanis jiru. Maatiin ijoolleen isaanii lakkuun odoo guyyaan gahin dhalatan amma mooraa baqattootaa Hamdayaat jiran akka jedhanitti daa'imman kun dhalatanii guyyaa muraasa keessatti wal waraansi jalqabe. Harmeen haadha lakkuulee kanaa aannan bahaa akka hin jirre aannan bitamu argachuudhaafis maallaqa gahaa akka hin qabne an dubbatu abbaan ijoollee kanaa obbo Birhaanan. The current situation is that my daughters are in danger and we are very tired. Haala amma jirruun ijoolleen tiyya balaa guddaa keessa jiran. Nuyis baay'ee dadhabneerra. Akkamitti lubbuudhaan isaan tursiisuu akka dandeenyus hin beeknuu jedha. Kanaafis ijoollee isaanii qabatanii gara mooraa qarqaarsi wayyaa'an jiruutti deemu malee filannoo biraa akka hin qabne dubbata. Karaa biraatiin maatii baay'een mooraa baqattootaa Hamdayaat keessa jiran haalli biyya isaanii yeroo tasgabbaa'e qe'ee ofiitti deebi'uu akka barbaadan ibsan. Haa ta'u malee yeroo tajaajilli moobaayiliitii fi intarneetii naannoo Tigraay bakka irra caalaa keessaa addaan citee jiru kanatti firri isaanii bakka jiruu fi waan keessa jiran hin beekan. Gabaasaleen an agarsiisan jeequmsi beelli fi sodaan itti fufuu isaatii jetti gabaastuun VOA Heedar Mardook mooraa baqattootaa Hamdayaatirra. Sagantaan keenya wixataa qabee hanga jimaataatti raadiyoo Ahaaduu 94.3 irratti kallattiidhaan darbaa nu dhaga'uun dagatina. Dhaabbilee albuudaa 63 seeraan ala hojjetan jedherraa ayyama mulquusaa ministeerri albuudaaf boba'aa beeksisee jira. Gama biraatiin immoo oomisha warqee naannoleerraa gama baankii biyyoolessaatti argamu keessaa warqeen qarshii biliyoona 2tti tilmaamamu naannoo Tigraayitti saamamuusaas ministeerichi ibsee jira. Muktaar Jamaaltu gabaase. Ministeerri albuudaa fi boba'aa ibsa har'a baaseen akka beeksisetti dhaabbilee oomishaa fi qorannaa albuudaa irratti hayyama fudhataniitiin socho'aatiin turan 63 ta'anirraa hayyama mulquusaa beekseetiin jira. Ministeerichi Injinar Taakkala Uumaa akka dubbatanitti dhaabbileen kunniin qabeenyi mootummaa fi uummataa akka qisaasu taasisu raawwii oomisha albuudaa gadaanaa agarsiisu hayyama isaanii yeroodhaan haaromsuu dhabuu kaffaltii dirqama isaan irraa eegamu rooyaalitii jedhameetiin waamamu kaffaluu dhabuu fi hanqinaalee garaagaraa irratti mul'ateen irra deddeebiidhaan gorfamanii deeggarsi illee taasifamee sirraahuu waan dadhabaniif hayyamni kun irraa mulqame jedhanii jiru.
Injiinar Taakkala Uumaa ibsa gaazexeessotaaf kennaniin akka himanitti dhaabbilee 63 hayyamni irraa mulqame keessaa 38 kanneen ta'an dhaabbilee oomisha albuudaa irratti hirmaatan yoo ta'u dhaabbileen 25 hafan ammoo kanneen qorannaa albuudaa irratti hirmaatanii jedhan. Naannolee albuudaa hayyamni irraa kaafame kanneen hatattamaan akka hojiitti galee biyyaa fi uummanni irraa fayyadamu kan taasifamaatiin hin jiru ta'u kan dubbatan Injiinar Taakkalan dhaabbileen amma hayyamni irraa fudhatame kunniin irra deddeebiidhaan akka sirreessan itti himamullee fooyya'uu hin dandeenye ture jedhan. Tokko kan lafa bal'aa qabatanii ICL kan jedhamu tokko jira fakkeenya. ICL kan inni qabate lafa potash affaar irratti lafa bal'aa qabate. Waggaa dheeraa qabate gadhiisee bee ofuma isaati. Garuu heeyyama sana immoo qabatee jira. Nuti immoo innaasii oomishaa ture sana maallaqa guddaa mootummaadhaaf tuun kaffaliin bahe. Maallaqa sana akka kaffaluuf mootummaan himatatti himatee jira. Waa'ee maallaqaatiif malee waa'ee lafaa waa'ee heeyyama isaa miti tokko kan adda kun heeyyama isaati ICL kan jedhamu jechuudha. Lammaffaa immoo simintoo oomisha simintoo irratti bobba'anii simintoo warri oomishan guguddaan kun lafa iddoo adda addaa bal'inaan qabataniiru. Yookiin hin oomishne yookiin ittiin fayyadamne garuu immoo namni biraa akka ittiin fayyadamne godhanii jiru. Gara lixa shawaattis bal'inaan simintoo faabrikaan baay'ee jijjiira isaan irraanis heeyyama isaanii 2-3 heeyyama guddaa otoo hin ta'in heeyyama tokkoon tokko oomisha albuudaa irratti puubisee irratti jimstoon irratti maal irratti sararsa irratti kukkunnee jira. Fakkeenyaaf daangootiin keessa jira, mugar keessa jira, simintoon keessa jira warra akkasii jiru jechaadha. Itoophiyaan qabeenya albuudaa ol aanaa qabaattullee hanga silaa biyyi irraa fayyadamuudhaa dandeettu fayyadamuun hin danda'amne kan jedhan Injiinar Taakkala Uumaan humna qabeenyaa jiru mallaqatti deebisuuf teeknoolojii fayyadamuu fi hojiilee gama biraatiin illee ciminaan hojjetama jedhan. Ji'oottan 5 darban keessa qofa sharafa alaa doolaara miiliyoona 303 jalatti dhihaatu gurgurtaa warqiitii fi faaya garaagaraa irraa argamuu kan ibsan Injiinar Taakkala Uumaa qabeenya albuudaa biyyattiin qabdu irratti qo'annaa fi xiyyeeffannaa guddaadhaan hojjechuun barbaachisaa ta'uu dubbatan. Haaluma wal fakkaatuun oomisha warqii naannolee irraa gama baankii biyyaalessaatti dhufuu dhabu keessaa warqiin qarshii biiliyoona 2 olitti tilmaamamu naannoo Tigraayitti saamamuu isaallee Injiinar Taakkalan kaasanii jiru. Mootummaan seera kabachiisuuf otoo galiin dura beerayi baankii tokko waan qabnu dhufaa ture. Ji'ootan lamaan garuu immoo dursaniiti warqi silaa karaa jiddu galeessa dhufuu danda'u ofuma isaaniitti fudhatan. Baankii iddoo sana jirus jiddu galeessa iddootti bitamu sanarraa dirqamaan yaa'u sodaachisanii fudhatanii warqiin ji'a 2tti kan badee ji'a tokko mataansaa naannoo 300 akkasidha. Kiiloogiraama 300 maal. Ji'a 2 yoo baay'iste gaasa gara 700 dhufa jechaadha. Maallaqaan gara biiliyoona 2 dhufa. Kun ji'oota 2 keessatti kan badeedha. Kanaan booddee amma seerris naannoo Tigraay irratti kabajamee waan jiruuf mootummaan naannoo ce'umsaas hojiirra waan jiruuf yeroo gabaabaatti gara hojiitti hin galu jennee amanna. Abbootii qabeenyaa gama investimentii albuudaatti dhufuu barbaadan adeemsi akka isaanii salphatuudhaa fi bu'aa bahiin akka irraa hafuuf jecha wiirtuun odeeffannoo salphatti kennuu fi adeemsa hayyama baasuu fi kanneen biroo ittiin raawwachuun danda'amu sirni marsariitii yookaan ammoo kaadaastar poortarii qophaa'u isaallee Injiinar Taakkalan dubbatanii jiru. Adeemsa kana keessatti qabeenya albuudaa aanaalee keessatti mul'atu salphamatti adda baasuudhaaf kan dandeessisuu fi kenniinsa hayyamaa naannoleedhaa fi federaala gidduutti wal hubannaan akka uumamullee ni gargaara jedhamee jira. Gabaasa sagalee Ameerikaatiif Muktaar Jamaal Finfinneerraa. Dhaggeeffataa jirtan as Waashingtan DC irraa kan darbu raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Keeniyaan sanbata darbe kana uummata shoonaa kan ganna hedduuf biyyattiitti godaanee jiraataa tureef waraqaa eeyyama jireenyaa kennitee jirti. Dur bara koloneeffattummaa gara Keeniyaa kan dhufan sabni shoonaa eeyyama jireenyaa dhabuun Keeniyaan rakkoo hedduu nurraan geessee sunnuu furamuun gammachuu guddaadha jechuun dubbatan. Koomishiniin mirga namoomaa Keeniyaa miseensota saba kanaa akka biyya keenya jiraatan adda baasaa jirra jedhee jira. Galmoo daawwittu gabaase. Sabni shoonaa xinnaatu waggaa 60 biyya Keeniyaa keessa jiraatanus waraqaa eeyyama jireenyaa hin qaban ture. Bara Biriteen Keeniyaa fi Zimbaabuwee koloniin bitaa turte wangeela lallabuu gara gaanfa Afrikaa akka dhufan sabni shoonaa walakkaa waggaa 100 ol waraqaa eenyummaa utuu hin qabaanne Keeniyaan keessa jiraatan. Kunis kan ta'eef waraqaan isaan ittiin gara Keeniyaa dhufan yoo Keeniyaan Biriteen jalaa walaba baatu fudhatama dhabuu isaatiini. Bara Keeniyaan bilisoomte sana Keeniyaa akka bulchan Joomoo Keeniyaattaa rakkoo kana jaraa furuuf waadaa seenanus haga sanbata darbe kanaatti warri kun galmee mootummaa takkaa utuu hin qabaatin tajaajila malee ture. Miss Joanna Duubee maatii isaanii duukaa Zimbaabuwee gara Keeniyaa dhufan ganna 57 darbuu ka dubbatan Miss Joannaan waraqaa eenyummaa dhabuun waan baay'eef nu saaxilee jedhu. Matatizo ya watoto kuzaliwa wana birth certificate kwenda kwa masomo ni shida, ukigonjeka kwenda kwa hospitali ni shida. Akkas jedhu Mrs. Joannaan. Rakkoon keenya
Tokko ijoolleen keenya waraqaa dhalootaa waan hin qabnee fi mana barnootaatti galmeessuu hin dandeenyu. Dhukkubsannee hospitaala dhaqnee yaala argachuus ammas rakkoodhaa jedhu. Obbolaan koo hojii malee mana taa'u. Kaan ammoo galii mana namaati. Hojjennee farankaa argachuu waan hin dandeenyee fi baay'een keenya mana kiraa keessa ari'atamneerra rakkoo baay'ee keessa darbaa as geenye jedhu yoo dubbatan. Michael Collins illee miseensa warra Shoonaati. Handaara magaalaa Naayiroobii naannoo Ngoongitti kan dhalate Collins waraqaa eenyummaa mala jiraachuun keessumaa dargaggootaaf rakkisaadha jedha. Hata ukitembea town hapa